isinii dabarsuu barbaadete. Shamarri biyya Arabaa hin dalagattu, hin dalagattu jettan. Shamarran biyya Arabaa hin dalagattu, dhiira qallabdi, maali jinni jaanka jettan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, ni dalaganna. Kunoo riyaala kana akkana ol tuulle jechuudha dalagannee. Galata Rabbi, Rabbiin galanni haa ga'u. Akkana dalagannee maallaqa ol tuulla, galata Rabbi, alhamdulillah. Waan feene, waan feeneen irraa dalagannee waan feene godhachuu dandeenya. Maaliifin shamarran biyya Arabaa hin dalagattu jettanii maqaa nu balleessitan? Ni dalaganna, alhamdulillah rabbil aalamiin. Namni hanga shamara biyya Arabaa, keessattuu ijoollee Suudi Arabiyaa hin beeytanii miti. Maallaqni kun Abdulaziz kunoo taarifuusa Abdulaziz kun, Abdulaziz jechuudha. Kun hundi Abdulaziz ardii rakkise, alhamdulillah, galata Rabbi. Hin dalagattu jettanii maqaa nu balleessinaa. Ni dalaganna. Kunoo akkanatti ardii balleessine maallaqaan, alhamdulillah rabbil aalamiin. Dhiiraafis hin kenninu, wallaahi laziim, hin kenninu dhiiraafis. Dhiira nyaachistan maarree jinni jaankaa jettanii maqaa nu balleessina. Yaa aboo, Rabbii keessa yoo sodaatan maqaa nu balleessina. Shamarran Suudi Arabiyaa jettanii maqaan balleessina. Shamarran Suudi Arabiyaa shamara dalagattee dafqa ofiitiin bultu jechuudha. Abdulaziizin akkana ol lakkoofte. Kunoo mataa tiyyarraayyuu anumarraayyuu tokko jedha beekuu dandeettan. Garuu kuni maallaqni kun baay'ate illee hin horaamne. Ani honna kiisaa qabu jechuudhaaf isinitti argisiisu. Maallaqa ni qabna, ni dalaganna. Furkaa kenna lafaan dhufne kun, Abdulaziizin kun lafaa hin dhufne, dalagadhee fide, galata Rabbi, alhamdulillah. Naa hin dalagattanii shamarran Suudii dhiira wallaahi biyyeetti ta'a. Dhiira hin kenninu nuti, warra kennaaf ergina. Maatii kenna gargaarra, manaan bitanna, dahaban bitanna, warqiin bitanna, galata Rabbi, alhamdulillah. Maqaa nun balleessina, ni dalaganna. Shamarran Suudi Arabiyaa hin dalagattu, shamarran Suudi Arabiyaa maali? Kunoo takka dalagarraa bu'ee hin beeku. Kuni ka biyyarraa hafe jechuudha, alhamdulillah. Kunoo na biratti biyyee ta'ee jira, alhamdulillah rabbil aalamiin. Fayyaa qabaannanii wanti hundinuu. Galatoomaa waan na daawwattaniif. Obboleeyyan kiyya, share godhaa. Shamarran biyya Arabaa, Rabbi sodaadhaa, hin arrabsinaa, maqaa isii hin balleessina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.